Harka fuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota wiirtuu ispoortii irraa odeeffannoo ispoortii galgala kana isinitti himna. Odeeffannoo ispoortii kan isinitti himu ani Sanyii Cannaqaatii haga xumuraatti waliin tura. Ramaddii gulaallii xumuraa waancaa addunyaa ifoome. Tapha gulaallii waancaa addunyaa biyyoota Awurooppaatiif ramaddiin xumuraa ifoomee jira. Waancaa addunyaa bara 2026 irratti biyyoota 16 kan bakka bu'u Awurooppaan biyyoota hirmaatan 12 dursee kan beeksise yoo ta'u warra afan afur ammoo yeroo itti aanu ni ifoomsa jedhame. Gulaalliin waancaa addunyaa biyyoota Awurooppaa ramaddii 12tti qoodamee ni taphatama. Ramaddiiwwan kanneen keessaa ammoo warri mo'atan dursanii darbuu isaanii kan mirkaneeffatan yoo ta'u kanneen sadarkaa lammaffaa qabatanii xumuranii fi Neeshins Liigii Awurooppaa keessatti sadarkaa fooyyee qaban garuu tapha mo'atanii darbuu irratti ni hirmaatu jedhame. Akkaataa ramaddii ifoome kanaan Italiin Ayirlaand waliin, Weels ammoo Bosoniyaa waliin sadarkaa jalqabaa keessatti ramadamanii jiru. Garee lammaffaa irratti Yuukireen Swiidin waliin, Poolaand ammoo Albeeniyaa waliin ni hirmaatu. Garee sadaffaa irratti ammoo Turkiyyeen Roomaaniyaa waliin, Slovaakiyaan ammoo Kosoovoo waliin kan ramadaman yoo ta'u ramaddii afuraffaa irratti Deenmaark kaaba Ayirlaand akkasumas Riippaabilikni Cheek Ayirlaand waliin ni taphatu. Manchester United Semenyo mallatteessisuu ni danda'a jedhame. Bournemouth waliigaltee fooyya'aa argachuuf jecha taphataa sarara fuulduraa lammii Gaanaa Antoonii Semenyo jijjiirraa baatii guraandhalaa irratti gadi buusuuf qophii ta'uun isaa himameera. Liverpool, Manchester City fi Tottenham kilaboota yeroo ammaa Semenyo fudhachuuf fedhii qaban keessaa tokko ta'aniiru. Manchester United ganna darbee taphaticha mallatteessisuuf yaalii godhee dhumarrattis bakka isaa Mbeemo mallatteessisee jira. Yeroo ammaa kana seexanonni diddiimaan taphataa kana mallatteessisuuf fedhii qabaachuu fi dhiisuu isaanis ifa miti jedhame. Haa ta'u malee taphataan kun yoo Bournemouth gadhiisee jijjiirraan kun kilaboota sadan armaan olitti ibsaman keessaa tokkotti kan makamu ta'uu The Athletic gabaasee jira. Saalaan taphataa gaariidha jechuun Sadio Maane dubbate. Taphataan sarara fuulduraa lammii Senegaal Sadio Maane hariiroon Mohamed Salah waliin qabu gaarii ta'uusaa dubbateera. Saalaan taphataa gaarii fi nama gaariidha kan jedhe taphataan kun waliigaltee dhabuun keenya waanuma jirudha homaa mitis jedheera. Barnileetti kubbaa naaf hin dabarsine aareen ture kan jedhe taphataan kun garuu guyyaa itti aanutti dhiifama na gaafateera. Yeroo sanattis hin argine naan jechuun dhiifama na gaafateera jechuun taphataan kun dubbate. Itti dabaluunis taphattoonni sarara fuulduraa yeroo kubbaa argatan goolii malee nama biraa akka hin argine beekuun waanuma jirudhas jedheera. Liverpool kilabii addaati kan jedhe akkamitti akkan ibsus hin beeku garuu adda waan ta'eef yeroo hundaa garaa koo keessa jiraata jechuun Sadio Maane dubbateera. Arsenal dadhabina homaa hin qabu jechuun Gaardiyoolaan dubbate. Leenjisaan Manchester City Pep Gaardiyoolaan barri dorgommii ammaan akka eegalu dubbataniiru. Ji'oota jalqabaa sadan yeroo yaaliiti kan jedhan Pep Gaardiyoolaan Premier Leaguein amma eegaleera jechuunis dubbataniiru. Waa'ee Arsenal kan gaafataman Pep Gaardiyoolaan Arsenal dadhabina homaa hin qabu jechuunis dubbatan. Pep itti dabaluudhaan Arsenal garaagarummaa qabnu bal'isee jennaan isaan dhaabuudhaaf ulfaataadhas jedheera. Liverpool taphattoota isaa miidhamaan dhabee jira. Liverpool tapha Nottingham Forest waliin taphatuuf taphattoota ijoo isaanii malee ni taphata jedhameera. Liverpool miidhamaan taphattoota isaa kan dhabee Conor Bradley, Jeremy Frimpong, Florian Wirtz fi Stefan tapha kanaaf akka hin hiriirre Arne Slot himanii jiru. Gama biraatiin leenjisaan kun goolii eegaa Alisson Becker tapha kanaaf qophaa'aa ta'uu isaas mirkaneessanii jiru. Tapha Liverpool fi Nottingham Forest waliin taphatu boru galgala sa'aatii 12 irratti ni eegala. Odeeffannoo keenya xumuraatiin garee kamiyyuu mo'achuu akka dandeenyu argisiifneerra jechuun Enzo Maresca dubbatanii jiru. Leenjisaan garee cuquliisotaa Enzo Maresca tapha boruu Burnley waliin taphatu ulfaataa akka ta'e dubbataniiru. Tapha adda ta'e tooftaa fi wantoota adda addaa fayyadamuu qabna jechuunis Enzo Maresca himanii jiru.
Boqonnaa booda yeroo laaqanaa dirree alaatti taphni jiru tapha cimaadha kan jedhan taphoonni akkasii yeroo hundaa ciccimoodha jechuun Eenzo Maareskaa dubbataniiru. Itti dabaluunis akkaataa amma itti taphachaa jirrutti fufuun yaalaa jirra, gaariis taphachaa jirra kan jedhan garee kamiyyuu injifachuu akka dandeenyus argisiifneerra jedhaniiru. Egaan kabajamtoota daawwattoota wiirtuu ispoortii odeeffannoon galgala kanaaf qabanne kan hangammaatti ture qophiilee afaan waliin turtii gaarii.